jecha siif dhabeen miti hangarraa callisuun koo sin madaaluufi malee jechoota toora galchee faaruudhaan weeddisuun koo faaruun koo sin madaalu siin hacee koo qaalii dhiiraa walaloo weedduun kumni jechi kakaastuun miiraa hacee koo korma sabaa bookkisaa galma barkumee dhageessee beektaa sababa kee lubbuun meeqa akka dhume gaaficha si kutan sana tarree warra jiruuti naasuudhaan wareerree kaanee riba keessa jiruuti amanuun nutti ulfaatee wal walitti bilbillee baay'ee ulfaataa ture sammuutiin yaaduufillee borumtaasaas dhugaa ta'ee firri yaa'ee wal gahee reeffa kee fuudhanii deemuun wallaansoo guddaa ta'e warri daa'ima kee irraa tobbeetti si kutanii akkasin awwaallanneef reeffa kee illee butanii ija imimmaan boo'uun onnee dhiiga qulqullee utuu dhugaan kee hin bahin waggaa guutuu bubbullee eeyyee dhugaadha nuun tolle ergati deemtee bakkaati Oromoof Oromiyaan bulteen beektu nagaatti sagalee keetu yaaduu gurri firaaf alagaa karaa kee nutti qaawwee dhaamsi jaalalaaf nagaa nutti gadditaa laata gumaa kee eegdee dhabdee saba koof qaaliidha jechaa akka waan gatii dhabdee nutti qaanoftee laata haamilee keetti cabdee lakki akkas miti hacee koo hin dhiisne faana si dha'u guyyaa guyyaadhaan sabni kee utuu argaa kee dharra'u sagaleen kee onnee keessaa qalbii tutuu qaajuluu waa'een kee dubbatamnaan hidhaaf dootuu dhaluu kunoo waggaa keetu gahe waggaa wareegama kee utuu yaannuu turee bunnuu sagalee geerarsa fi eeyyee nutti qaawwee hacee si dhabuu keenya bakkaati dacheen kee Oromiyaan oolteen beektu nagaatti kanan siin jedha haadhoo koo haadhoo garaan sibiilaa mee haalli isaa akkamii maaltu moo jira si bira golaaf golloo jannataatti fidha siif qopheessanii maal siin jedhan eebbisaan faan akkamiin si simanii maal siin jedhe Usmaayyoon ilmi Muusaa inni akkuma keetti biyyaaf laate lubbuusaa maal siin jedhan gootonni warri baasan wareega akkamitti moo jiru mujajaama moo nukeekaa adaraa waan jettuun yeroo isaan si simanii dadhabbii keenya guddaa nu dhoksinu niminii kutaaf lagatti wal qoonnee akka nuyi walitti gamnu ajandaa diinni nuu uumeen akka nuyi mataa cabnu jiraa keetti si qeeqaa du'aa keef akka boonye ofuma akka waltumnu akka muktumaa moonye ani saba koof qaaliidha jettee gumaa keef osoo nu abdattu akka gadheen sirba kee hattee maqaa keetiin daldaltu ittaantii irreeffattaantii mammaaksa keenya dabsanii warri garaaf bara qabu reeffa keellee maqsanii boonyee akkasin awwaallanne lollee akka gumaan baafne walakkaa keenya hidhanii kaan keenya kulaasanii haadhaaf abbaa fira kee mimmaa lolaasanii adaraanuun komatin adaraanuun himatin gaafa guyyaa du'a kee borumtaa isaatii jalqabee ijoollee kee guddisnaa faaruun akka jalqabee kuma meeqatu guuramee miliyoona qaqqabee jedhameetu faarfama cibootee akka dhabe du'a keetii wal qabatee bulee kee odeeffamaa diraamaanii kan qabne reeffa kee irratti qopheeffamaa akkasiin taphatame akka haqi kee dhabame aartee kutattee garaa nun himatina dara eebbisaanis maal nuun jedha seenaa keenya dhagahee si gaafatee gaafa dhabu kaayyoon isaa eessa akka ga'e yaa bunaan daraarinii hamma narree bitutti harree alabaa bitutti yaa du'aan awwaaminii yaa biyyoon hin nyaatinii hanguman bilisummaa ija kiyyaan argutti jedhee utuu wawwaatuu inni dhabe lubbuusaa jiruu keenya dhageenyaan gola tuffii nu buusa gorsaaf dhaamsa isaa hunda kaayyoo isaarraa hanqannee akka bishaan gabatee irraa gara argetti jallannee akka ooyiruu adiyyoo abbaan arge nu dhidhiitee dhugaa keenya ala jiru aduun meeqa akka dhiite nuni min yaa hacee koo iccitiidhaan nuuf qabii akkuma gaafa jiraa kee qaanii keenya nuuf qabii dhaamsi gootota keenyaa dhaamsi hayyoota qaalii garaan keenya dagatee akka dhabe madaalli nuni min hacee yaa jabduu koo akka sibiilaa qaanii keenya dhageenyaan goota dhalachuu jiila egaa boollaa si kaasee sin namaasu yaa tiru dhugaa darga gaafasii wanti nuuf tole hin jiru du'aa kee awwaaluufuu jamaan gareetti wal qoodee kan kootiidhaan bitaaf mirgi wal oodee inni kaan achi as bahee soba tolchee biddeessee nam fakkii akka sana ariitiidhaan dhiyeesse abaluun faana abaluu waliin ta'anii haala isaa mijeessanii caaluu galaafatanii qalmaaf isa qopheessanii abalota akkas goonaan abaluun qabnee hiinee boodammoo murtoodhaan na seeratti dhiyeessinee jedhe jajjabaan namaa kan garaa qofaan yaadu isa tittiin qalamtee duuba dhoksee yaadu akkasiin dhugaa keerra moofaan sobaa buufame oduun biyyatti namni numa nutti buufame qaaniidha yaa hacee koo isa fuudhatu dhageesse takka xila'uu dhukaasee takka xila'ee tajjeese xila'uun kan waamiti lakkii kan yaamii miti jedhanii nuuf dubbisan diraamaa barruun bukoo jiraan kees egeraan kees qoosaa taate haadhu egaa kana faatu ta'e erga gaafa sanaatii hayyoonni siif dirmatan hin deebine manatti
ijoolleen siif dhaadatan dullaadhaan garafamaa hayyoonni siif birmatan hidhaadhaan waxalamaa akka madaa itti hafe firri kee asiif gama akkas taane hacee koo nutti qaawwe iddoon kee achi buutee kee dhabdee abjuu taate ilmoon kee salphina nutti haguuge si dhabuun keenya of biraati jechi jirtuu jedhu sun afaan keen ta'u malee hin bareedu nurraati atuu beektaaf dhaammattee qophee koo qaalii ilmaa ekiraan kee jannatu sin argin qaaroo dirmaa meenatti mikaa maaloo maal beektaafuu dhaammattee taajjabbii immoo dhugumaaf galatoomaan dubbette kan kee dararaan dhumu boollattuu si hordofee roorroo lubbuu keenyaa reeffa kee illee gadorfee hojiiwwan kee kaleessaa walitti funaananii seenaa kee itti fufsiisuuf firoonni kee yaadanii eebbisisuu barbaannaan kumaaf kitilaa ayyaanee sittiin himamoo dhiisuu ammamoo wanta taane gaafa simannaa isaanii gaafa hiriira deeggarsaa gaafa dhaadannoo aangoo gaafa duulaaf filannoo gaafa sirbaaf deeggarsaa dhibeen sagalee hin qabne namuu quba san qabne gaafa kan kee biqilee namni baay'een hin seenu hundaaf hin eeyyamamu nama muraasaaf malee gola oromiyaa hundaatii sabni kee sossonaa'ee qalbiitu doome ammas dhaamsa isaanii dhaga'e kumaayyaatanii dhuftanis dhibbaan lakkoofni galchinaa dhibee addunyaa wareere akkasittiin dhorkinaa jedhanii malani ammoo silaa shirri isaanii dhumu tarii borboodamoo hin beeknu seenaa biraa nutti himu xaxaan fayyaatisee qabee lubbuu keessi gaadi'e ammas citu dadhabee hojii keetti qaari'e atoo akkamiin dhageesse akkamiin ga'e si bira dhaamsa siin hin geenye homaa wacni kiilolee sin biraa ilaa hacee koo na dhaga'e waan addaan saaqee sitti hima nuun du'a kee yaadachuun madaa dhaba kee laalachuun yaaduuf nutti cima akkamitti guyyaa du'a kee ayyaanessina yaa qoode kaayyoo kee yaadanna malee sati lubbuu nuuf qoodde eeyyee akkasiin yaa turu du'i kee nuuf salphina garuu guyyaa du'a kee ekeraa kee argina hafuura kee taasofna geerarsa kee foolii dhoofna kaayyoo keef tumsa goonee gariidhaaf fuuyyoo foona malee obbole akkamittiin wareegama kee gammanna akkamittiin sirbinee booka dhugnee cooma nyaanna akkasitti yoo dhageessinu mufatina daraa nun jibbinnu na baarinnu ni jedhu warra garaa warri keessa geetuun beekin keessa qabattee siif laattu har'as maqaa kee shaqatte biyyoon haadha ishee nyaatu sagalee kee hatanii qilleensarra oolfatu maqaa waamama isaanii maqaa keetiin tolfatu inni garaan siif madaa'ee si yaadu karaa eegaa qarreef qeerroo biyya kee hayyuu gameessi meeqa utuu suuraa kee ilaalin utuu maqaa kee hin kaasin utuu waa'ee kee yaadee mimmaan hin lolaasin olleen bullu hojii koo keessi keenya madaadhaa nun argituuf sinsoobu waaqaaf lafti ragaa egaa har'aaf akkasi borimmoo waaqatu beekaa kanuman siif dhaama yaa hacee koo yaa sesseeqaa sichi nutu dhufaa achi atin deebitu yaa turu si bira yoo ta'e dhala gaariin nu biran jiru nagaa keenya nuuf dhaami hayyoota daandii haqaatti tarii anis yoon dhufe amma jaawwal arginutti naaf boqodhu nagaatti nagaa keenya nuuf dhaami hayyoota daandii haqaatti tarii anis yoon dhufe amma jaawwal arginutti